Akamultanda wotota Oromia Broadcasting Network OBN ra odu wangalgal kanaf jenne kabanne danne jira odu walina nawar jemali odu ijoni negalam jijiram Ethiopia tilufe tifusisuf nitum sinaje dan kamulen hawasa garagaram Biyana Latin Uganda godantoni Rwanda Burundi fi Sudan ki bakka biye saniti debian gafatte Ballino dutin hoggansa ministru mu Dr. Abiy Ahmed waggato ko kesati jijirama dufen hawasini nanno Gambella fayadamo tayraje dan presidenti nanno Gambella obbo Umud Ojulum lijalama barra jijjirama oggato ko asitte akkamoto mananno Gambella tigalma ilalchise obienni ipsakallatan presidenti motumananno Gambella obbo Umud Ojulum jijjirama oggato ko asitte oggansamu micha ministera Dr. Abiy Ahmedin kabiyat tigalma ira umanni nanucha fayedamira jedu saad bemnaayebet gize ke hizbet saatefom ke salam sadeta mansaram ka derejajet wazete unetawoch ብዙ ስራ እንደተሰራና የሮማ የሮ ይላሉ አከርማናን ኡማታ ተዝገቢ ነገኝ ይያረምሲፊ ከነን ከረፈካተን ራካኔ ሆጂን ባይ ነከው ጀተሜፊ ሚርብዩማ ዱጋ ሐለት ኡማሜቱጅራ ናሞን ከኛ ጅጅረመከና ሐለጋሪ ተይን አከካን ሰበቢን ኢሳ አማ ሐለቀበተማን ኤኙ ዩሰልባት ወቹ ከንደንደውዳ ጅረማ ሙለተ ከነስ እትወፍሲሱ ፎጀቻ ጅራ ጀዱ ፕሬዝዳንትች ኤሉት ከታይነት እንደኖሮ እንዳከታቻ ያስቀመጥናቸው ብዙ ነገሮች አሉ። ጅጅረምን ኩል ጅመረክ ክልሉ ሲነረከ ጅግሩስ ተንካም ዋንቶኒ ባይት ጅር ጀልቀበየ ሙናኖ አከብልቺኑ ፍደን የሮራኮ ከሰቱረት ዋንቴ ጀልቀበነ ገኘ ከጅራቱ ሚልኬ ሲነየ ወጅኒር ሰትስ አንሴ ጅጅረመ ከነቀበ ተማጎቹ ኦገና ጀጀባ ዋንበር ፓችሶ ጫሳ ኬኝ ሐርስሜ ቢፋራን አለ ጫሳ አራ ረቶ ጅነቱ ጅራ ሙሚች ሚኒስቴራ ዶክተር አብይ አህመድ ፓርላማ ረቲ ቡራዋዳ ገለኒን ሆጂ ከሮርፈተን ራዋታኒሮ ከንጀነኒ ኦቦ ኡሙድ ነሞታ ሰባይላልቻ ሲያሳን ቢያባኒ ፊ ሂዳ ረቱረኒ ሲክሲሱን ሆጂ አጃይብሲ ሳዳ ጀዱ ቃል ከገባቾ ጉዳዮች ሙሉ በሙሉ ተፈሰሟል ማለት ይችላል ትልቁና ሁሉም ያስደሰተው ቀደም ሲል በተለያዩ ምክንያቶች አገሪቱ ለቆ ወደ ውጭ አገር ይሄዱት ኢሞታ ዋዳገለን ኬሳ ጉቱማን ጉቱ ትራወተኒ ሩጀቹኒ ደንዴኝ ዋንቲ ጉዳፊ ሁንደ ጫላ ከነገመቺስ ካናንድሮ ሳባቦ ተገራገራን ሲይ አላት ዴመኒ ዱን ፈርስቴ አባን ቀብሶ ጎዱን ደንዳሙስ ቢየኬሳ ከተው ቡኡሩ መዋሚቸ ጎደሜን ኢትዮጵያኖኒ ባየን ገረብያት ዴቢያኒ ጅሩ ካነን ኬሳ ቶኩ ጋምቤላ ኬሳ ከንጅረኑ ካነን አካዴቢያን ጎቹን ዋን ጉዳት ፓርቲሌ ሲያሳ ወሊን ሰነዲ ወሊገልቴ መለታ ድሬ ዲሞክራሲ ቢየቲ ኬሰቲ ከንደጋክሱ ድሬ ሲያሳ ከምበሊ ሶጂ ሴነቀበሳ ሙሚቺ ሚኒስቴራ ራ ወተንተው ዱበቱ ፕሬዝዳንት ኡሙድ ዩካል ከደን መስረት ወደ ስራ ስለሚገቡ ሜዳሩ ቡኡሩማ ዋዳ ከናቲን ሆጂ ከሰዋንገለኒፍ ድሬን ሲያሳ ከናኖ ትስተ ከብያት በለቹን ደንዴ ይጅራ ፓርቲ ወራክሰ ዲሞክራሲ ገምቤላ አመናኑ ቾገናጅ ፓርቲ ደግራ አደዋዊራ ገረ ፓርቲ ሚሴንሳ ዳዊት ይጅጅሩ ሞጂ ሙሚቸ ሚኒስቴራ አብይ አመዲን ወጀተማጅሩ ጋፌ ከኛ የሮ ይራፍ ዴቢ ከላቴ ኢማ ቢያ ይረት አከሙርቴስኑ ምርገ ከኑ ጎንፈቺ ሴዳ ጀዱ ፕሬዝዳንት ኡሙድ ገራዊ ፓርት እንድኖር ሲደረግ እኛም ባንደኛ ተራ ቁጥር የኛ ጥያቄ መልስ ያገኝበት ሁኔታ ማለ ፓርቲ ሲያሳ ቢያ አከታን ሳደርካቶ ኮፋት ጋፍ ኬኘቱን ውብዴቢ ለማፋድ ኢማብያረት አከሙርቴስኑ ጫራኑ ኡማሚ ድሬን ሲያሳ ዝኑ በለቴ ሚዲያለና ዋሳ ሶባ ፈርሱፊ ጅቢንሳን ሆጀቹ ራጌ ሚዲያን ጉድነ ቢየቶ ኮፍ ቀፉ በተኒ ኡጋይረቱን ዳሃኒ ሆጀቹ ቀባቶስ ጀዱ ፕሬዝዳንትች ዚያገር ዲሞክራሲ ሰላም ወዘተ እንድኖር ከተፈለገ በየከነ ከሰነገኝ ዲሞክራሲን አከጅራት ዮበርባደም ሚዲያን እሰካን አከተ ዮካን አከሞቱማ ዮካን አከኡመታት ዋንጋሪ ዮደበርሰን ጋሪ ደንጅዳ ጅጅረማ ከብያት ገልማይራ ለሚን ፈየደምነ እንጅሩ ከንጅረኑ ኦቦ ኡሙድ ጅጅረማ ከና እትቦፍሲሱፍ ነገኛ ምርከነይሱፍ ተኩማኖ ጀቹ ቀምና ጀቹን አሙ ሰላም ባገር እንድኖር ሁሉም ማንኛም
የራሱ ድርሻ አለው ነገኝ በየከስ አከጅራት ሁንዱ ገይመታሳ በውቀም ሁንዱ ማሊፍ ናኖ ተኮ ነገኝ ጅራቴ ናኖ ብራዮ ነገኝ እንጅራን ቢይ ጅራቹ እንደንደው ነገኝ ከንንቀም ነ ማጋሎኒፍ ናኖ ለሙራዝን ጅሩ ኩሪሞ ቢያ ዋዋንን ቀምኔ አጀንዳ ከነኪስ ሳባኒ ኡመተ ኬኛ ፈየደሞ ታይሱ ቀም ሁንዱ አመው ነሳ ከለቲ ከናን ሪሬ ገረፉል ድራት ዲሙ ቀባ ኤርጋን ጅዱ እንደበርስ እንዳቀሙ ሚኒስትሩ ሙሜ ዶክተር አብይ አህመድ ወጋቶ ኮከሰቲ ፓርቲ ለሲያሳ ከናን ድሮ ቢያ ባንጋልቹፊ ኤርትሪያ ወሊን ነገኘ ቡሱን ሆጂ ጋሪ ሆጀታኒ ሩጀዳን ጅራቱን ማጋላ ሐዋሳ ጅፈኑ አርጋሜ ከነስተኩ ማኔ ገቹ ቀምነ ጀቹን ዳማኒሩ ሙክታር ሁሰያ ደጅራቱ ተከነኒ አክታኑ ትክንደሲራ ከዚህ በፊት የነበሩ መገፋፋቶች አንዱ ባንዱ ላይ ተኩተኩ ዲቡን ከናን ድራቱሬ ባይየ ጥቃቴራ ጅጅረማ ቢያለሳ ጉዳር ጋቲንጅር ገሩ ጅጅረምኒ ኩን ከራ ወልቅጥማ ሰቦታ ፊ ሰብለሞታ የገን ከራ ነማ ከሚኑ ህምፈቺፍነን ዮሆጂር ኦልነትቶለ አን ዶክተር አብይን ባይየ ደገረ ገሩ ዋን ዱበታን ከነ ሁንደ ሆጂር ዮ ኦልቻን ሄዱነትቶለ ኤርትራ መጀመሪያ መታረቆ ትልቅ ድንቅ ነገር ነው ለኔ ጀልቀባ ኤርትራ ወሊን አራርቡኒ አናፍዋ ራጂዳ ቢያኬ ሰትሌ አኩመ ሁንድ ከና በክኑ ይዳማን ሲያሳ ህዱ ገደለከፈሜ ብልሱማ አርገቴ ሐዋሰት መከሙኒ ጅጅራ መጉዳ ደጀደና ማን ትልቅ ልውጥ ነው ብዬ ነው ሚያሚ ነው ይሄ ልውጥ ወዳላ እንዳይቀለበስ እኛም ራሳችን ኑለ ጅጅራምኒ ኩን አከዱበት እንደብነ ተኩታኔ ያረ ተኮንቱም ሱዳያን ከን ኑ አማለታናን ተኩማ እንቀበተ ከነ ንጭምስናዳ ያን ከን ዶክተር አብይ ጅጅረም አማ የገላን ከነ ጭምሰኒ ሃንገ ደካስ አከ ገዲቡሱ ቀበነስ ያ ደቀምና ሊሰራ ነው የኛ ሐሳባችን 2010 እስከ ዘንድሮ መጋቢት 2011 ዓመት ምረት ብዙ ለውጥ መጥቷል ቢቶቴ ሰበረኩማ ለማፍቁዳኒ ሀገ ቢቶቴ ሰበረኩማ ለማፍቁዳ ተኮቲ ጅጅረም ጉዳቱ ዱፌ ነሞኒ ማነ ሄዳቱራኒ ዲፋምኒ ጎዳሜፊ ወር በቀተኒ ቢያምባቱራኒ ሲ ገርብያ ዴብአኒ ነጋን አከጅራተን ታስፈሜር ነሞኒ ዱንፋ ቀበነ ሞቱማ ገረከ ኢሳኒት ጅጅራተኒ ፉዳተኒ ሲ ሴራቲ አከዲያተን ታስፈሜር ከኒ አንጎ ኢሳኒቲን ዋኒ መለ ሆጀተኒለ አካደበተኒ ፊ ተርካንፊ ሴራ ፉዳተሜር ከንዳው ቻርተኑ ዶ ቢንራ ከለቲን ሲምብራጋ ሀጅሩም ጅጅራምኒ ወጋቶ ኮከሰት ኢትዮጵያ ቲሙለተ ጅጅራም ደሜ ተኮረተ ረረዮ ሶንታኒ ካሮጋ ማራግ ዱገሌ ሰጉዳተ አከተይ ሃዮን ዩኒቨርሲቲ አምቦሂማን ሳፊስኒ ጅጅራም ቻ አፍሪካ ከሰት ካንምብራተምኔ ዳስ ጀደን ይሮን ቶሌራም ጅጅራም ጀቹን ማሌ አከበርሲሳን ሚሶማ ዩኒቨርሲቲ አምቦ ዶክተር ወርቅነ አበበ ጀደኒት ጅጅራም ጀቹን ዋንከሌ ሰረፎ የተኤ አዴምስ ከሰ ሙለቱ ተውደህማኔ ጅጅራም ማጀኑ አዴምስ ከሰ ዋን ሁዳ ገራ ፎያት ጋራጋሪ ትጨውጀ ቻር ጅጅራም ማጀኑ ይካን ጅጅራማ እርገ ከነተኤ ጆተን ኩለለማን ደርበን ሲያሰ ኢትዮጵያ ከሰት ማልቱ ጅጅራሜ ማልቱ ፎያት የረጀኔ ዶክተር ወርቅነ ጋፈኔ ሳይኮሎጂካል ሳተስፋክሽን ማታንሳዊ ጅጅራም ጉዳዳ አማ ማይን ጅጅራም ኡነ አማ አርጋቻ ጅሮ ኢሚዲየትሊ ኡነ አማ ዮከኒሙ አተተማና አርጋነኑይ ዮማን ኢላሉ ሳይኮሎጂካሊዳ ማሊፍ ካሌዘ ዋምባጀኑ ዲፒሳቶሬ ሀረገሩ ዲፒናተና ኬሳ ባኔር ኩማታንታ ጅጅራማር ኢን ካኒሞ ኢን ዘ ፕሮሰስ ኢጃን አዴንሳ ኬሳ ካንኡፉዳ ዩኒቨርሲቲ አምቡት ገርጋራም ፕሮፌሰራው ቡሳሙኤል ሌኩን አከጀደንቲሞ ጅጅራምን ኢትዮጵያ ኬሰት ዱፌ ጅጅራም ደሜቶ ኩቆፈረት ረረኤሚቲ ጀዱ ጅጅራምኒ ኩኒ ጅጅራም ሂከ ቀቦደ ቡጀደሙ ጅጅራም ሁንደ ግዱ ገለሰ ጎደት ኡቱባ ቢየቶኮ ሙርቴሶታ አን ሁንደ ግዱ ገለሰ ጎደደ ገማ ሐዋስ ድነግዴቲን ገማ ሲያሳቲን ገማ ራያ ኢቲሰቢ ቢያቲን ዲፌንሲቲን ገማ ሳይበሪ ስፔሲ ወንቶታ ካናካናቲ ወንቶታ ሁንደ ግዱ ገለሰ ጎደደ አከገርጋራም ፕሮፌሰራ ከበደ ሶርሳ ጀደነቲሞ ኢትዮጵያን ወጋቶ ኩዱር ያዶሃማ ከሰቱርቴም ነጋቡሱፍ ጋፊው መታ ዴቢሱፍ ሰፍስኒ ሚኒስተር ሙሜ ዶክተር አብይ አህመድ ቲንዴመን አፍሪካ ከሰቱ ሂምበረተምኔ ጀደኒም ዋንተ ከሲ ቢዮተ አፍሪካ ከሰቲ በረሜ ረጀቹን እንደንዳአሙ ስፒዲ ሳስፍረኔ ዮይላለ አሪቲ ዳንራወተ ማጅራ ሰብኒኩኒ ባይዘዌ ዶክተር አብይ አንጎ እናቀበቱ ናሱ ጉዳቱ ከሰቱር ሶዳ ጉዳቱ ከሰቱሬ ጅጅረምኒ ዶክተር አብይቲን ዱርፈሚሱኒ ዱፉንሳ ናሱ ሰነ ከሳ ኢሳምባሴ ሀር አከበርባደ ያደከብሰታ አከበርባደ ዱበታ ኩን የቻን ጅጅረም ጉዳ አብይቲ ከነ ከሰት አኩማ አፍሪካ ትዩ ባዬ ዋን ጉዳ ዋንዲን ከሰማል
akayyoonni kunneen jedhanitti hin dubbatamneef malee sektara dinagdee irratti illee jijjiiramni dhufeera. Ekonomikaali illee yommuu ilaallu GDP'n keenyarra forecastii aanni ta'ee jiru isa darberra amma fooyya'aadha. Inni darbee aanni ture biliyoona 800 aanni irra ture. Amma biliyoona 880 aanni tilmaamame. Kaazenaa duwwaa dhaqanii riformistoonni kun qabatanii isadha kan isaan jijjiirama har'a nuti wanta kiisii keenya seenu eeguudhaan qabu. Biyyi keenya yoo xiqqaate akkaataa itti ishiin hidaashii ittiin dhiyeeffachuu dandeessu dheerateefii jira. Jijjiiramni siyaasaa Itoophiyaa keessatti dhufe ajaa'ibsiisaa ta'us uummanni hubachuu irratti qaawu jira kan jedhan hayyoonni kunneen saffisa fooyya'insa dhufe hubachuun akka barbaachisus dubbatanii. Amma namaaf fudhatama ofitti liqimsuu kan danda'ama dur kan beeku namni jijjiiramni karaa bakkee itti dhufa. Karaa bakkee qawweedhaan itti dhufa. Har'a yaadaan ijaamu'atamee kun haaraa itti ijaata'ee fi fudhachuu irratti ofitti liqimsuu irratti amanuu irratti dadhabbiitu jira jechaadha. Qaamni nu geggeessu of jijjiireera. Kunis immoo duukaa of jijjiiruutu nurra jira. Riformistoonni kun jijjiirama biyyaa hin barbaadu olaantummaa saba Oromoo hin barbaadan. Walqixxummaa saba Oromoo barbaadu. Sabni Oromoo saba kan faanallee walqixxee akka inni ta'u. Saba Amaara faanas, saba Tigree faanas, saba Sidaamaa faanas hanga saba Oppoof Komoo daka jirutti walqixxee walqixxummaadha wanti barbaadamu. Gara fuulduraatti moota osoo irratti fuulleeffatamee jedhanis hayyoonni kunneen gorsaniiru. Jijjiirama sana duukaa bu'uu kan danda'an baay'ee irratti hojjechuutu namarra jira jechaadha. Warra jijjiirama kana geggeessan. Ispiidii warri geggeessaa keenyan duukaan deeman duukaa deemuudhaan barbaachisu. Hojjettoonni OBN gaafa ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed durataa daawwii ta'uun filataman miira keessa turan akkamitti yaadatu? Sinnaash guddisa waan qindeessite qabdi. Mirgi namoomaa haa kabajamu. Qixa fayyadamuun haa jiraatu jechuun mormii waggootaaf tureen wal qabate. Ministeerri muummee Itoophiyaa duraanii obbo Hayilamaariyaam Dassaaleny seena biyyattii keessatti yeroo jalqabaatiif aangoo isaanii fedhiidhaan gadhiisuuf iyyata galfatanii turan bara darbe ji'a muddee keessa jechuudha. Manni maree adda dimokiraatawaa warraaqsa uummattoota Itoophiyaa nama durataa adda waayee ta'u filachuu fi rakkoo keessoo isaa ture irratti guyyoota 17 marii obsa fixachiisaa mari'achaa ture. Bitootessi 18 immoo guyyaa addaati. Sa'a 10 irratti waan mari'ataa turree fi irra geenye isinitti himnaa jechuun gaazexeessitootaaf waamichi taasifame. Gaazexeessaa Balaayina Aqnaawaa immoo oduu simbirtuu ture dubbisuudhaaf istuudiyoo keessa sa'aatii dheeraaf ture. Oduu idilee gaafasii kan galgalaa kan dubbisu jechuudha. Yeroon toleeraa ture dhufeetu na harkaa fuudhe. Kana jechuun sa'a 11 irraa jalqabee amma galgala sa'a 12 naannoo daqiiqa 40 istuudiyoodhuma kana keessan ture. Gaazexeessaa Namoomsa Admaasu yeroo sana OBN bakka bu'eetti ibsa kana irratti hirmaachuuf achi deeme. Akkas nuun jedhe sa'aatii 10 ta'e 11 ta'e 12 ta'e waan jiru. Iddoo isaan itti yaa'ii ta'an ibsaan badee ture. Iddoon sun teenshinii maaksimam teenshin jechuu dandeenyu yookaan yaaddoo hamaa keessa nu galchee ture. Maaltu mudate waan jedhu shakkii hamaa keessa yeroo galle ture. Sagaleen lakkaa'amaa jira ergaa sagaleen kennamee jedhanii miseensa adwaawii kan ta'an dubartiin guddoon tokko balbalatti as ba'anii konkolaataa waammataa turanii dhaabachuu dadhabanii na yaadadha. Fageenya irratti adda baasuu hin dandeenye garuu nama isaan biraa garana dhufe gaafa dhennaan Aadde Aziizaadha isaan dhukkubaa yaadeedhu namni naa kenne ture na yaadadha. Egaa Waaqni jannatatti isaan yaadatu lubbuu isaanii jenna. Sanaan booda yaa'iin sun hin xumurame jalqaba kan hin argadhe Dr. Warqina ture odeeffannoo naa kennuun dura garuu gammachuudhaan dhugamanii ture nama itti dhufu hundumaa gammachuudhaan hammatu. Kanaaf yeroo xiqqoon jalaa gubanii turanii sana booda ofitti deebi'anii aga sa'aatii kanaa maal hojjettanaan jedhanii rifatanii deebi'anii odeeffannoo akkas akkasiin barbaada miidiyaan as jirra jenna yeroo suma waan jiru Dr. Abiy injifachuu isaanii natti himanii anis gammachuudhumaan odeeffannoo sana dabarsee gara Adaamaatti himee yeroon toleera oduu simbirtuudhaan. Hawaasatti himee. Bitooteessa 18 sa'a 5 oduun simbirtuun OBN'n himame. Oduu amma nu ga'e. Manni maree adda dimokiraatawaa warraaqsa uummattoota Itoophiyaa dura bu'aa addichaa Dr. Abiy Ahmediin taasisee filatee jira. Waayitan uummatatti oduu simbirtuu kana himu afaan naxaxamee ture. Harka koollee facaaseen ture. Egaa anillee miira gammachuu keessan ture. Guyyaan sun
anaf guyya sine qabessa technician nifi warren qopessito ta guyya sanaturanis arifi cinqi ittituran akasinnottiman gafa guyya 18 ji atorbaffa barakuma lamaf kudan studio buludaf an ogesa mixeri video obeniti buludaf enna dufnut breaking news hoken odu simbertu san yero qalinsa rabal nus gamachu adda wanta gamachunutti dagamen bein kan yero san hallinu kesa ture yero qalinsa ture ratille wanutti mame waje inna kan jido ina sofna male qalbin kenya achuma mora ara kilo san ni kaninni ture namni mo ala kun bilbilan kun karambi da hawasatin sigafata wulu magala mu akana ma wan kan hawasatin fu qopa ture timonwi cinqa gudda ke sakanturi ne kasun dandenya guyan sun ka guyan murte sada akuma enyutu durata adde demokratawa warraksa ummatota etiopia taan baqe qalbina mahate durata adde demokratawa warraksa ummatota etiopia taun kan filata man dr abiy ahmed hoji qalbina mahatu fi samuna ma ke sahin bani ojjechu tifufaniro nana ari bunana ke ma elbusina nana ari bunana Chemsa to komboda studio of Infinity Road wangal gala kanaf jenne simbrange na dawada akam jirtu ka bajam to dawato Kenya studio Kenya magala finfinne dawdu saati kanaf kabanne yanen snittima odwo limbeza abiyim harum saas jijjira magari arga mechim sene qabachun jijjira macaluf putannon hojjenna jadan jiratonni magala finfinne kuta magala kirkos jiratonni kuta magala kirkos ayyan hunde fama odp wagga digdemi saglaffa kabajatan kibre zalalem deblet sakattaru tikop esira Magala finfinne ti jiratonni kuta magala qirqos ayana guyaun defama oromo democratic party wagadig demisal gaffa kabajani hojira wachifto itti antufi barresitun oromo democratic party kuta magala qirqos adde lidia girma qamole jijjira majiru gufachi suf carraqan itti suf tokkuman hojjechu barbada jedani lawtu qattaynet indaynoro inna yallenin andinet liyafararisu yemichilu qamolen tokotok jijjiramich itti fufinsa akka hinqabannef rakkole heddu tokkumma kenya diguf afarsa wanjiranif isan ratti qabsaun barbaachisa kuta magala qirqositti tigafataman waajira hirmanna hawasafi misensi kore hojira wachiftu oromo democratic party ana sagali obbo wagane dammasa injifannu argame qabachun murannon hojjechu barbaada jedani imananu tikenname iga qaba imananu tikenname lafe kufe qaba kanawanta ef kanawanne sabakana ceesuudaf seenaasaa babaddisuudaf halkani guyya yero ittojenuda ergan wajjira oromo democratic party giddu gale saarraad efamem buawan gaggari harumsan argaman akka ittifufaniif ciminan hojjechu akka barbaachisu himejira qamole jijjiramicha gufachisuuf carraaqan ittisuuf tumsaunda akka barbaadus eramera barreefimichan magala finfinneetti jiraattonni kuta magala qirqos sirna kabaja ayyaanicha rattirmaatanis jijjiramichi cime akka ittifufuuf muranno qaban obiennitti himani warqeen warka qaban balaa yorka dabayyaalaa jed kana jechuun maalenne harra akka carraata e lubbu namaati nistaq wannundan argameera wanti kuni qirrum kuniif ummanne bakkuma jirutti wallaanso qabatee toy jaalalaan wal qabatee toy wanta kana cime ittifufu qabanja qirrum kenyas kallatti du magegeessan kenya nuun jedhu akkeefanne wal akkeefanne tokkuma kenya cimsanne kallatti san nu kennani yoo kan deemnu ta'e jijjira maamma dhufe kana daran cimsine gara funduraati toofne gaafin umman oromoo gaafachaa ture sunis dhibbaan dhibbatta akka deebi'uuf carraa kenna jechaadha qaamolee jijjiirama argame gufachiisuuf olola sobaa afarsan obsaan irratti akka qabsaanis himaniiru wanta kana obbeekaniitooyi sobaa akka ta'eef akkas bu'aan qabne beekanii akka isarraa of dhaabanii jechuu barbaada qaamni kana godhu qaamuma kana dura jibba nurraa qabu waan ta'eef kana cinaadhumatti gatee jijjiiramuutti kufuun duratti akka deemuuf carraaquti sarara jira malee tuttuqaa kana ka'umsa godhachuudhaan duubatti deebi'uun irra jiru.
Jiraattonni bulchiinsa magaalaa sulultaa jijjiirama dhufee ODP cinaa hiriiruun itti fufsiisnaa jedhan. Ayyaan hundeeffama ODP waggaa 29ffaaf injifannoo waggaa 1ffaa magaalaa sulultaatti sirna ho'aan kabajameera. Girmaa hundee dabalataasaa akka ta'anutti qopheesseera. Ayyaan hundeeffama waggaa 29ffaa fi bara injifannoo 1ffaa ODP magaalaa sulultaatti marii paanaalii fi qophiilee garaagaraatiin kabajame. Barreeffamni marii ayyaanichaatiif dhiyaate akka agarsiisutti hoggansa ODP'tiin gama siyaasaa, dinagdee fi misoomaatiin injifannoowwan jajjaboo galmahaniiru. Injifannoo caaluufis ODP'n uummata Oromoof cinaa hiriirsee kan hojjetu ta'uu ibsameera. Hirmaattonni ayyaanichaatis hoggansa ODP'tiin jijjiiramni dhufaa jiru olaanaa akka ta'ee fi jijjiirama dhufee jiru itti fufsiisuuf gahee keenya ni baana jedhaniiru. Qabsoo kana noo gaafa cabsine ormi waan ijaan walaa jaamsuu danda'uuf addatti uummanni Oromoo waliigalatti immoo namni jijjiirama kana lammiin Itoophiyaa jijjiirama kana jaalatu hundu jijjiirama kana cinaa akka dhaabbatu. Wanna hafesan irratti taa'u jiru hojiin uummata Oromoo ceesisu isa kana diinagdeedhaan gaafa guddanne siyaasan illee ni guddanne qabsoon keenya cimee itti fufu. Jijjiirama amma jiru kana nus akka biyyaatitti mangistii duuba jirraa. Mangistii wanna nu gaafate hundaaf qophiidha. ODP'n gaaffilee uummata Oromoo hafanis kan deebisu ta'uu abdii qaban ibsaniiru. Abdii qabna dhaaba kanarraa dhimma afaan Oromoo afaan federaalaa gochuu kuni akka ODP'tti akka ejjennootti akka nuu qabamu. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa sulultaa Abdee Roozaa Umar ODP'n gaaffii uummata Oromoo deebisuuf dhaaba xiyyeeffatee hojjetu akka ta'e kan ibsan yoo ta'u jijjiirama dhufeetti fufsiisuuf qaamni hawaasaa hundi tumsuu qabaa jedhaniiru. Ayyaana kanaas gaafa kabaju kan arganne akkamitti injifannoo kana tursiifanna kaafeef immoo geheen tokko tokko keenyaa maaliidha malee akka kanaan dura ana maaltu dagalche jedhee namni muraas. Nama muraasa irratti gatee dhimma deebi'u ta'uu kan irraan jiraanne ta'uu. Ayyaan hundeeffama waggaa 29ffaa fi injifannoo waggaa 1ffaa ODP bara kana kabajamu yeroo Oromoon biyya bulchuu akka danda'u qabatamaadhaan itti agarsiiseetti ta'uun isaa adda isa taasisaas jedhaniiru. Oromoon biyya bulchuu miti, Itoophiyaa bulchuu miti, Afrikaa walitti fidee yeroo seenaatti galmeessaa jiru ta'uun isaa. Ummata Oromoo hunda kan boonsu. Dhumarrattis hirmaattonni ayyaanichaa injifannoo hoggansa ODP qabsoo uummata Oromootiin dhufeetti fufsiisuuf dhaaba kana cinaa hiriiruun gahee isaanii kan bahan ta'uu ibsa ejjennoo baafataniin mirkaneessaniiru. Oduu xumurriirraan nu daawwachuu keessaniif galata argadha. Amma kallattiiwwan gara istuudiyoo keenyaa magaalaa Adaamaattan isin deebisaa gama keenyaan nagaatti. Warra istiidiyoo Finfinnee galateeffachaa istiidiyoo Adaamaarrallee oduuwwan galgala kanaaf jenne sa'aatii kanaaf jenne kanneen waan nu daawwataniif galata qabdu yeroo gaarii isin haa ta'u. Walitti deebiin irra daawwattoota keenya oduu obeen.